obboleessi saayiba sii ta'uu danda'a. Obboleessirra saayibaatti caalaa amma ani hin qabda nama obboleeyyan hin qaba obboleeyyan dhiiraa akkam barbaadetti itti naasoo nin qaanfadha jechuu barbaadetti saayiba kiyya garuu waan barbaade waliin mari'addaan wal taraddaanii amma dhugaa saayiba keetiin obboleessi hojii dhalatte sanirra saayibaatu irra si jabeessa maaliif yoon siin ji'ee obboleessa kee ni sodaattaa ni qaanfattaa narra guddaa jettaa narra xiqqaa jettaa yoo ta'e illee si galee saayiba kan kee obboleeyyan rabbii akka obboleettii isaa jaalatu si jaalatu kuni waa hedduu mareettaa waan obboleessi kee siif hin beekne siif beeka si galee saayibni tokko immoo hallayyeessi naqa inni amma hedduun sababa kan keetirraa kan kee hedduun galatoonfadhaan si fayyadee jira si gargaaree jira ijoollee deenyaa dargee takka osoo taate amma bakka si hoomatan si wajjin akka kanaa deeman jechuu barbaadeeti si galee dhugaa saniifuu saayiba keetii obboleessa keetii saayiba keetii waa mara kiyya bakka inni ni ta'a akkasitti illee annamni waa galata takka namatti qabu waa mara kiyya obboleessa kiyya naan caala ummaatiyya akkasitti nama laala si galee keessattuu saayibni qubna garii qabu hin jiru kaammaan tanaa akkasitti hinaafu malee wallaahi bar dhugaan ba'ana inni hedduu nama gaarii dafatiin indee dhugaa keetti akkasiin sinjaa bareedduti innaa wardaa sirraa bareede immoo wallaahi nurraa bareede aboo tiyya tana fuudhee siyaa kannu inshaallah rabbiin amin sittaayee duumshin jaanillee lubbuyyee jechaa jiran koomintii jira eegaa kun afraa jijjiiruu bakka arafaat maqaan kee ka dhugaa kam islaati arafaattoo fide kaawwa jechuun qaama namni dhalaa nama gisee biyya jijjiirratti maqaa jijjiirratti beekte saniifuu maqaa kee ka dhugaa himi maqaan kiyya kunoo arafaattoo fide kanaa miti an maqaa kan kee ka dhugaan hin beekaani hay wardamaa maqaa kee ka dhugaa arafaatidha maa yaa arafaattoo fide bakka jechuun amma namni tokko gisee biyya takka irraa biyya takka dhaqee amma yoo maqaan isaanii kabiraati maqaa biraa baafatan beekee wallaahi laazim an bikka sanitti si galeemi ani yoomiyyuu ani garuu nama wallaahi akkasitti waa qaqayyiree maal zoomitan aadumaan beeka waa cufa wallaahi maqaan kiyya arafaattoo fi afaan amma duba arafaatti jaalallee ni qabda duba kan karoora fi akkamii amma biyya namaa kana dhiitee maal karoorfatta maal kaayyoonti maali naaf himimi maqaa isiin beenaa jan hin jijjiiran eefa jette isin dhiisaa gaa isin oromoo isin bar naman qaanye isin amee dhiisaa hindi aara qaanye miti warda ani na amanta jee yaada see galee qaanye osoo hin ta'in amma nama keenya xiqqishoo wanni ittiin aarsu yoo bakka kanas si agaree an bakka san hin dheeyitee jirtaa siin jaan yoo nama warda salaamu alaikum nama waalaikum salaam umruu na beeka waan ta'eef jiroota waa'ee namaa dhiisu tun baay'ee bareeda garuu afaan arsiirra afaan wallaggatti haasoo jirta barammati dhiisuu bakka innatti barate bara eega ati amma gizee haasoo akkaan jedhee akka wallaggatti haasoo jirta amma baay'ee takka dasna jedhee mudiin akkamatta hawardaa wallahi mudii sitiin qabanne haasoo kan keessuman dhaggeeffadhuutiin warra wallaggaa hedduun jaaladhanii beektaani sanna fakkaate haasoo inni kan kee warra wallaggaa na fakkaate ani lakki haasoo arge haasoo jira walaa qabanyu wardaa osoo haasootutti meeni haasoo inni gaa ammallee na gaafadhu gaafii deebara karattis warda walaa qabanyu wannaati hay maal balleessite afaan hunda baratuun bareedaadha maalin balleessi innaa eegaa afaan hunda baratuun anamma afaan wallaggaa amma baay'ee takka jaaladha baay'ee das jedhe gisee keessattuu fa'a haadha manaa koo jaallaan hedduu takka das na jaa beektaa daammoodii warda suuraa deema bakka
Mudi miti wallahi har'a kanumatti hin qamaane. Hangizee hin qabeen barni qoqqofla. Beektaa anaatu jeef jette wallaahi akka kana Egaa egaa sii tokko na jee bara dhugaa duraa. haa enjoo natti baratee bar Jii malee rakkoo takka hin qabu. Ndi anamma silaan afaan hunda beekee natti tolaan siin jedhee bara. Maaluma taateen taloo? silabboo Eebatee gaa dhagee gaa. lubbuu yaaddaa bee kalakalaatti eegaa Egaa maal jettee? rafmaa widdee maal akka falsiin jessitu na gaafate fireendi jaalallee namni Eebatee gaa amma ati biyya kanaa deemtee biyya hambaa dhaquu deemta. Akkasii miti. Amma gwaadhitee hayyoon ta'e rakkoo baay'ee dabarsite. Rakkoo baay'ee giseen sinjoo guyyaa takka rakkachuun wareegama nama kafalchisti. Saniifuu mee hayyoon ta'e jijjiirama. hayya rafmaa Maali? rammaatu Gaafan biyyaa boo hayyoo malee biyyaa beetiin karoora malee jechuun amma ati karooraan biyyaa bee biyya garamaa gisee dhiitee yaada waan karoorri kee maalii siin jennaan naa deebisuu diddee barati. Maaluma taates eebbate. karoora kiyya waan ta'e biyya kiyya waan ta'e keessa Mucattiin dhagoo diddee jirana. Himaa taate. waddaa dhagoo jira na caqasakaa Ashii. ani keessaa sitti hima waan jiru miidiyaa irratti haasuuf oduu beektaa Sila beektaa nama lafaa wallaggaati. wayii akkamittiin tura dabardaa nageen bakka Dhaggeeffatu. Nabbiree jira, guys. Maaluma taate sila boo afaan arsiitti akkamitti saabni kee afaan arsii tokko afaan wallaggaa si barsiisee mucaan wallahi amma kun afaan wallaggaati. Afaan arsii sila beektaa ammas maal jansa kaa mee ijoollee arsii takka ol nuqume mee ijoolleen arsii takka tuqame dhufee bakka akkanni warta ijoollee arsii takka hootaa takka tuqa ijoolleen arsii. Arsii inni shaashamanneedhaani. Egaa saayibakii gaafarnin beekaanii. Mee ijoollee arsii eenyuun naqame eenyu beektaa? takka nag Mee ijoolleen arsii kotta eebalaan buute. Way ani badee. Qastii takka nuu fide qoyamma. Lameetii maal barbaadde mee na gaafa dhiyoosii hima. kalooftu Akkan jedhee akka dhaggeeffatu ishii waan joo feetu karoofu jettee irra wal qabne sun arfaat maal jedhama maqaan beektaa beektaayin afaan arsiitti habibti Lakka afaan arsiitii beektan akkasii beektaa jenna. Afaan afaan arsiiti. arsii afaan wallaggaatiin miti. Lakki arsiidha. yaa simooye wardaa bannaati Wallahi fakkii jalaa dhageera. Nama fakkeenya mijatti warra ebaluu san hin beektu jenna. Embeetu etanka wallaggaatiin dawwalinan Hin beekaa bara jennaan ijoollee wallaggaa kaayya. takka tuqa nam lamaan Wallaggaa miti warra wallaggaa miti. laal ijoolleen arsii Meebi akka matee faanis meebi jechuudha rakkoo mi beeki. Afaan Oromoo kun wal qabataa beektaa miree. afaan oromoo wal qabatee beektaa wallahi afaan arsiiti wardaayee naamana Ammoo beektaa Fakkii gisee hedduu jaaban beektaa. fayyadama. wallaggaanis ni jetti gaa miiree. Eewwa jechuu dandeetti sa. Gaanis bakka wallaggattiin dhagee fi mormuu jiraanii bara. laal immoo wardaati yaa Tawaadha jedhanii maalitti beekne? qashti gal gisee hedduu